Gidiraaf rakkoo nammaatee qilleensi yaaddoo bubbise jiruuf jireenya jabaatee gadoof gadadoon shubbise biiftuutti duumessa maree agartuu ifaa yoo jaamsu ciniinsuun du'a sararee dungoo jireenyaa yoo dhaamsu ulfi ulfinaa godaanee ulfi rakkinaa addummaatee gadoof gadadoon olaanee gaarummaa gubbaatti hammaate guudeel jamminaa tuulamee tattoon baraas wal ijaaree kudhaamni sobaas kuulamee dhugaa suuqatti hiraare biiftuu haqaa ba'uuf kaatu duumessi gadootti duulee taliila dheebotaaf taatu bineensi jirmatti tuulee duuti rakkinaan wal guuree qehee nagaa yoo doorsisu bo'ichi salphinaan guulee 90 yoo boosisu lubbuu waaqni kaayyoon uume soran laattiitiif laatamee imimmaan dheebuuf dhugamee gaddi sirbaataaf nyaatame. Bo'icha gidiraaf rakkoo aduun dhiyee yoo bari'u natti mul'ata gaaf tokko yemmuu dhugaan sobari'u sobni yeroo fobbokoksa umurii dheeraan jiraatu obsi dukkanatu dhoksa biiftuu haqaa ba'uuf kaatu siif carraan dura laatamee inni si booddee yoo dhaqu bakki dhiyootti yaadame daandiinsaa yemmuu wal maku sitti muuree na dhageessa imalaaf yeroon hidhinii kamtu geessa dhaabbattee daandiin filinii dungoo ifa kee bobeessi sageessu adda baafadhu irra deebiin mirkaneessi geejjiba kaayyoo kaafadhu kaayyoo kee irraa ijaan butin daandiin bu'aa ba'aa ta'u hallammaatteef abdiin kutin kufaa ka'aa galma ga'u. Mittiksanis dhugaa qaalii jallisanii dharasitti ofin jibbin ifa laalii gaara yaaddoo garasitti ifa dhugaan baqeedhuma gaarree yaaddoo akka cabbiiti somni yeroof gugunguma dhugaan bararka rabbiiti maaf gaddi tanaaf aseetee dhugaa kijibaan meelate halkan walakkaa dhaseetee dukkana barii dheerate dhiisi waan akka shakkiif tariitii liqinfadhu garaa keetti dhokattee naftuun bariiti biiftuun dhugaa yeroo isheetti. Si godhanis gufuu karaa kan abbaan arge buqqisu si godhanis citaa yaraa kan abbaan arge luqqisu daandii keetti yoo guuranii jirmaaf gufuu jijjiiraa lafaaf samii abuuranii dhimmaaf dhufu borsi biraa keessoo isaanii irraa kaasanii siif rukutuu dibbee safuu teessoo kabajaa baatanii si jala deemuun hin hafu isa borii sanaaf jecha isarraa ukkaamsi qoode ni dhufa borgangalachaa innarra jibbaan siin oode. Dhugaaf kaattaa dharan taatu guddaa baattaaf sittammaatu yeroof taatus jecha hundaa si godha guddaan kee guddaa tisiisarraa damman fedhin shokof jettuuf biriin jedhin nof bokoksu karaa bukkeedha insoba holqaa garaa bukkeedha mixii nof dhiibdus akka jaldeessaa biran dhaabbati yoo wajjin teessaa hololtuuf sobduun of mi'eessiti kan kee fagoodha galmi'as miti hin dawweessa incimi garaarraa didin dhaga'ii waca karaarraa gandarra kaattee oduun bukeessin galfata nyaattee seenaan tureessin imaanaa gootaa irbuu kuffiftee liqimsi malee hin darbin tuftee dhugaan kee yeroof yoo meelateeyyuu dukkanni barii yoo dheerateeyyuu dhugaan gadhiisin tulluu yaabbatti dukkanni sifaaf dabaree laatti gaafa rakkoon kee keetti goobu dukkanni sifa kee ari'u abdiin kutinii duumessaa umalee roobu dhi'u malee sin bari'u dukkanni barii ammaachuun barii biiftuuf akeektuudha har'a dhiibus seeqniif gammachuun tarii boruu lakkuudhaan seektuudha yartuuf gantuuf amaluma olola sobaa farsiti kan hin beekne dhaba se'a dhugaan nama gidirsiti gaafati dhugaaf jiraattu bal'inni kee dhabameetu rakkoon kee burqee cimmisa ta'us garuu dukkanaa ammoo nafuuti lafti bariif dimimmisa akkasi amala dhugaatu qaxxisaan tulluu qaari'a al takkaan biiftuun hin baatu dimimmisaatu bari'a.